السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتوا رفتوتا في كوجمتوتا كينيا جرتوا وقيراتن وكسين جرتن هندانا كينيا جرات فيا كيسن نجا كيسن سنين جتة رانت نسنيك أودي في مالي جتني أكما بكم كليسا كاملان نبي كاملان نادولو جدة سلكي لنا جلان كاستو مسجل اليوم بدرس في فنان ديفستو جدة سنين جدة akkasumattuu ingallee dalli jechuudha ammallee halkan lammaffaa ta'aa jira jechuudha ammallee galgala lammaffaa ta'aa jira ofushummaa ishiitti fotuman taa'ee yaadda'u xiqqoo dura na dawwalte nan dhufaan fayyaa kooti nagaa kooti naan jette xiqqoo dura na dawwalte rakkootu na qumnamee ture kanaafuu ammammoo dhufaan jira xiqqoo hodanan dhufanaan jette jirti jechuudha waan ishiin taate natti nimne jechuudha silkiidhaan natti nimne silkiin ishii gaafannaan immoo manuma dhufeetan sitti maa jettee silkii cufatte jechuudha waan ishiin taate ammoo ammaatti anuun beeku jechuudha kanaafuu kaameeraa kaawwadhennaa ishiin dhuftutti afaanuma ishiirraa kan dhageessan ta'a jechuudha afaanuma ishiirraa kan dhageenyu ta'a jechuudha maal taate jedhee anillee gaafadhee dhiisuu dinnaani hin boochi jechuudha yoo naa bilbiltu sana hin boochi jechuudha sagalee bu'aan sagalee sirrii miti jechuudha kanaafuu namoonni dhufanii sitti maa amma sitti tajaajilnaan jettee akkuma ofiittee bulteetti ofiidhuma taa'e amma dhufutti naan jette kanaafuu naashin dhuftutti kaameeraa kiyya dhoksadhee taa'ee ishee eegaa kanuma isheerraa dhageessan ta'an afaan جالس حكم نجا هيا كيفي هيا جرتا نجا مالك جرتا همان جن دائما اللي فيهم رفجرة هاي رفوج أكمل نجا فيا ما تعتري أبغى تنودتي ما تسمودتي نن فشت ما يت نت مورد دقات الرا ما ستي ما يلا ستي مورا بعد بيته namichi maraata idana mana terkete ummata lattamate jetti lattamate deemu dhiira lattamate deema dubartii lattamate deemaan beekan harki isaanii kamalee jajjabaata ummata maafiyaa wal bare natti fakkaate namichi kam hajjiidha ka isa malee nu jira maraata akkam si godharre naqabanii taaksii keessa naqanii achi nageessan bakka inni jiru akka nama maafiyaa mudiira guddaa kanatti miin olirra kaatee tokkollee isa bira ta'a guddaan tokko isa bira ta'a achi nageessanitti ibidda shidaniiti ibidda kanatti akkanatti shir jedhanii marsanii taa'u turan warri isaanii hojjechatu nama baay'eetu jira achi ta'a dhaqee achi natti dhaadatee telefoona hundarraa fuudhee boorsaa hundarraa fuudhee maallaqallee waan qabu hundarraa fudhatee waan hundarraa fudhatee halkan eega galgala teenne eega galgala dubbate eega chi osoo teennee haasofnu osoo taa'ee natti dhaadatu amma si ajjeesa amma sajjee saree osoo taa'ee natti dhaadatu maal gootee sitti dhaadataw maal ana jidduu kiyyaa fi caaltutti bahuu diddee sababa keessatti daa'ima kiyyaa osoo argina asitti deebi'ee daa'ima kiyya fudhachuu na dhowwiteedhe kanaaf si qabee si fuudhee ni deeman si ajjeesa ganaa si ajjeesa maal si ajjeesaa miti ni ganaa alba'aati jidduu kiyyaa fi caaltutti yoo bahuu baatte naan jedhe waan tokkoyyuu sin godhine in alba'asuma sodaachisuuf malee yoo akka jeesi haddade jidduu keenya baatee eet malee waan tokko si godhuu hin danda'u godhu malba'uu malee qoyaan kanin siin jedhu eessatti si qabaniyo akka dalagaa dhufammoo bakka dalagaati ijaa dhaqee bakka dalagaati ijaati fuudhan inni bakka dalagaati ijaa hin beeku sila inni bakka dalagaati si jala deemee arga ilaatamoo nagarreen caaltuu yoo itti himte illee hin beekan yoo caaltuu itti himte malee isaa fi caaltuu dhokatanii walitti taasanii hariiroo walitti qabanii yoo itti himte malee ani bakka nan beeku inni bootaan dalagu ati maa itti himte caaltutti bakka dalagaa keeti bugaaf duraa sanii yeroo wajjin dalagaa laaltanii deebitanii koottaan hin jedhanii isinis dalagaa arbaaddaniis dalagaa arbaadamiire wajjin dalagaa isiitillee laalleeti jallee laallee deebine guyyaa sana garte guyyaa sana gartee itti himte namtiin sun illee maraattuudha itti himte isiin hajjii waan fedhe yoo jedhee hajjiin hayaa jettiin hajjiin hin sodaattiisi maal sodaatte isaa waan biraa walitti qabu sodaa akkasii miti mukki sodaattatee miti anamma waa dubbachuuf qoosan tumbootu waan biraan fidin jedheetiin jira sodaadheetiin jira osoo mana kana bakka itti jijjiiratan jiraate yookaan osoo wajjin asiifuu deemne jedheetiin yaadu jira yookaan akkuma inni jedhe san jirtuu keessanii bahu yookaan ammoo deemuu biyya sanarra
Jidduu keenya eessatti baataa miti eessa dhixxaa miti. Isa jidduu maaltu see galchi jidduun isaa maali ati isa jidduu teessee? Maal beekan anaa fi caaltu jidduu situ dhaabatu jira. Ani silaa akka barbaade taanaan jedhe silaa waan barbaade ani waan godhu ka'e uma godha. Atiitu na dura dhaabataa jira situ na dararuutti jira naaf caaltu illee situ walitti nu oofaa jira. Ati maal gootee walitti nu oofte duraa waliin jaalannu duraa addaan baane ati wanti goote jira amma. Maal beekan inni akkanadhaa jira. Inni akkanadhaa daa'immallee yoo fudhachuu dhaqee fudhadhee silaa osoo hin jiraatin. Yoo taate fudhachuu jiraachuu baate gadheen gadi waanuma barbaade godhee kutaayyuu kanumaaf si qabe malee ni waan biraati. Maal beekan namichi xammadii na qabe namichi kun maraatudha namni du'aan namatti hin qoosu inni akkana si godha akkas si godha eega hin gaabbita. Namni yoo du'ee wal deebi'ee hin gaabbu garuu ani maal akka inni jechuu barbaade inumaayyuu naan galle namichi maafiyaa wal baree jira namni maafiyaa wal bare kaa yookaan isuma ajjeesanii takkiin isattuu yamma inni yoona kaleeyyuu amma koo deemaa qabaa fi daadhee nimi maallaqa fedha namisa. Akida yoo maallaqa malee wayi momtuun sochoome maallaqa malee. Amma maallaqa isaan waan hin kafalan yoo barbaadan isanii hundisan yoo isatumaan as garagalee ammallee aara sitti nutti baay'ee. Akkana sodaadhee nama. Ati wayi si tuqanii wayi tumuni wayi waa si godhani. Akkaan nuti naan isaanii maal walitti qabna maal fi an isaan nattu inni na tuqu garuu inni kaa akkas barbaada. Inni akkas barbaada namni beeka. Inni mataan isaa cufaa qulfiidha. Namicha mataa dhagaa qulfii rabbiin nan agarsiisne hin beeku takka kana kanaan agarree ani dhalootuma koo keessatti takka nama kanaan agarre. Namichi mataan isan dalagu amma laal sila ilmi namaa akka namaatti yaada tokko namni maatii ofii irratti rakkoo gaggeessuu hin deemu roorroo maatii ofii irraa qolachuudhaaf dhaabbata malee inni qabsoon isaa maali? Khalaas. Akkamuma godhaa akkamumatti hataa akkamumatti nama kana dorsee waa irraa fuudhaa akkumatti amma isaa kalas maallaqa argannaa nagadhiisan. Inni maali maatii beekaara inni maatiin beekume otoo maatii irraa dhalate maatii beeka midhaa maatii otoo qabaate akkatti maatii faana otoo jiraatan otoo dura beeke maatii beeka kun maatii faana hin guddenne maatii irraa hin dhalanne akkamitti maatii beekaa. Ati nama akkanaatti kan maatii beeku. Amma dura narraa fuudhee yuutuuba keenya yaalaa balaashessee amma yuutuuba makana ayyuun dhabini yuutuubni kiyya guddaan na tabbiyya jira gaafa naa baname inshaallah inni abdii irraa qaba gaar fuulduraa jedheeti dirqi telefoona irraa kadhadhee jarrillee kadhatanii telefoona irraa na fuudhan boorsaa keessa waan qabu maallaqa fudhatee innaan na gadhiisi malee silaa osoo waan takka argatanii na gadhiisu amma wacii saboora kana godhatu fudhatee. Ati maa birrii hin deddeemtu. Birrii mana keessuyyuu yookiin nama biraan keessuyyuu mana kaa'u yoo sodaatte maaf nama biraan keewwatiin kaamilaati. Ani bara akkuma gizee san fuudhadhee bara birrii gizee san naa kenni akkuma birrii naa kennan inni qabee kutee jira. Yoo har'a edaa soddu. Har'a guyyaan lamaami guyyaan takkaami. Sanii akkuma naa kenna inni san beekaa dhufe kaa inni. Inni sana beekaa dhufe maallaqa fudhatteetti damoozarra fudhatti keessa mana fudhattee baatattee deddeemti eetu. Kana yaadee maal maasaa godha namicha kana nima. Namichi nama ilma ofiitiif hin tolle nama alagaafis hin tolle nama firaafis hin tolle nama kanaan agarreera. Namni amma eegamaa fi wajjin akkana ta'uu eegale. Ganaa jireenya normaala namaa wajji jiraachuu ilma danda'u amma inni ganaa kalaas. Jireenya akkanaa bare jira gaaf tokko daa'ima fuudhanii si jalaan gurguratu sodaachuu jira malee. Maani karaa argannaan hin dhiisaa. Inni daachi dhaqeeti achi nama hawaalaa nama buusisu argee as dhufee asiin irratti fudhatu jira. Isaanii wajjin nama meeqa akka azaban nama meeqa akka ajjeesan nama meeqa akka jireenyi tadheessan rabbumatu beeka jechuudha. Amma namni isaanii wajji hojjetu ka nu qofa osoo hin taane yoo namni isaan dararu jira nama tokko lamaa miti. Maarree dhuguma wayi nu bicha dararu erga mana qabaatanii bakka qabaatanii nama baay'ee dararaa jiru jechuudha. Kaambii guddoo qabani. Uummanni mumtasii akkami hin arganii inni akka nama godhan. Bar isaanii jiraayyuu. Nama gurraacha qofa seete nama adii wajjin jiranii. Nama adiinis hin jiru. Abbaa biyyaa wajji jiranii qawwee gaddibsee taa'achi. Isaantu gargaaraa jechuudha. Isaantu gargaaraa. Dhaabbata qabanii isaan achi isaanii wajjin taa'ee akka nama sammuun fayyaa hin qabne kana godhatan namni dhugee ni machaa'ee akkuma isaan godhatan osoo agartee uummata wasaka. Kaleessa illee mee poolisootatti bilbilee poolisoota kan duraa sanatti bilbilee namicha kan narraa qabaatti naayidhaa jennaani. Nuti mushaakila kee hin dandeenyu kalaas durayyuu sin dadhabnee jira jedhanii silkina irratti cufan. Maaliif dura mala isaallee hin beeku namichi kun wayi godhatee hin beeku namicha kana waan inni godhatee jiru ani hin beeku wayiin isaan tuqee kan na dhibee jira jechuudha. Baay'ee tokko na dhibee jira. Gaafa hojii isaa waajjira poolisii sodaatee lubbuu takka bakkaan dhabee laal akkanatti hollata lammiilli isaa kun jara dhaabatu didee. Gaasa maal fakkas tollattaa ilaala gaasa waa godhadhee hin jiru naan jedhe abbaan fedhe natti kun danda'u naan jedhe abbummaan fedheeyyuu natti kun danda'u gaasa waa malatti irraa fadhee deebi naan jedhe.
waan godhate sana manatti irraanfatee deemee guyyaa san. Waasan suwaa ka qabanaan jira suwaa keessa manatti irraanfadhe saniif malee saniif akkasitti sodaadhe malee naqabuu danda'an fa'aa jedhee sodaadhe malee hin sodaadhu naan jedhe soo harka qabaadhe. Namichi kun immoo fayyaa miti. Kaleessa akka poolisoonni naan jedhanitti isaan nama rakkate nama gargaaru miti anuma ajaa'iba natti ta'e jechuudha. Nama rakkateef miti kan isaan as dhaabatanii kan isaan jiran jedheetanii akkamitti akkas naan jedhu jedheetan baay'ee tokko isaan ajaa'ibii jechuudha. Isaan gara sirba toleeti isaan maallaqa guddaa itti kennee jennaan illee inuma usan maallaqa waan barcaa argannaa yoo mootu namichi waa godhatee jiraatallee an bargaaf caaltutti qaraasu jira san nagarree waan ni godhatu anu quraana beeka anatu itti qaraa akkamitti caaltuun sirriisitu itti dalage keessaa si baasutti jedhanii jennaan maaliif keessusitu baay'ee irraa dubbate caaltu irraa jennaan anatu itti qaraa maal godhaa sheetii maal godhaa itti qaraa dheellaadha firraan gara galaadha eegachee fiige. Taaksii laal hulaa dalatti duratti irraa bu'ee osoo kafalin fiigaa osoo. Maarra seexaan isaa akka sheekaati. Kanaaf anatti itti qaraa jedha. Taaksii qabatee dhufee osoo taaksii maallaqa taaksii ittiin dhufe osoo kafalin fiigee marsee. Duraan namni kiisha osoo kiishaa maallaqa hin qabne akka inni maraa taate akkamitti taaksii qabatee dhufe jarjaraan dafeetuma osoo sheeka asitti akka inni ittiin qaraani godhu jechuudha. Fiigee dhufe yeroo gabbaan ala dhaabbatanii wacan jedhan eegee inni deeme booda maaliif jennaan namichi taaksii dhaabee maallaqa banaanaa fiduuf seene seeyyan achumaan manatti hafee bakka inni seene mana kana imaaraan tun dheertuudha doora kabirra seenee shuggafam seenee wallaalee namicha asii dhaabataa bulee asii deemedha namichi taaksii. Miskiina rabbi. Inni ajiin gisee asii gaggara galee huccuu fuulatti uffatee abaayaa uffatee maanta namichi taaksii dhokatee bahe. Birriin qabu jechuudha. Birriin cubbuutti hin ta'ume namicha kan dalagatee jiraatu akkamitti akkas godhame haraammi haraam. Haram maallaqa guddaa sii kafalaan jedhee na fidee. Yoo yaa rabbi. Maallaqa guddaa jennaan as dhaabataa wali maallaqa guddaa isa fudhadhee deemee namichi taaksilee deemee silaa waan nama biraatti fe'uma argataami asii dhaabataa oole jechuudha. Hajjiin waan namni inni rifachiisin namni inni hin boochisin namni inni ittiin taphatii wayii jiraasa. Hin jiru guyyaa tokko hojjisa kanuma nyaataa dhiise. Inni turtiin bulti malee guyyaa tokko uma argata waan kana. Jaartii isaa duraa sanuu haga ammaa maallaqa inni argitee haga ammaa jireenya isii dhiiftee Dubaay irraa maallaqa Dubaay jirti. Yeroo kaan inni akkamitti jiraachaa jirta mata kana hunda jennaan guyyaa tokko jaartitti maal daleetti. Ani argiteef na argitee ameenummaa. Durumaayyuu akkasuma jedha. Maallaqa isirraa nyaachuun hiikee jaartii isaati miti. Jireenya mataa isii jiraachuu jirti. Yoo dalaydee rabbiin qabu damoos achees ergite. Sayyee diraama 2,000 guutuu eessa geessu jireenya. Walaana 2,000 guddaadha wayi maallaqa xiqqishaadha. Wayin tuqe gaashiillee. Malee nagaadhaare. Asii achitti dalaga takkiin achiin nama waan akkanaatti kennaadhaan himchi yoo sanillee immoo geeleesitti wanti gosi malee akkanumatti miti kasiin dalaydee isa nyaachisutti jiru. Sanuu bara diraamni 2,000 hin gahu barreessa. Hin gahu isa gaa bineensa. Bineensi kun hin quufaallee yoo nyaatullee. Isaanillee irratti hidhatee isaanillee irratti hidhatee isaa irratti amma achi dhaqeeti maafiyaa isa wajjin achi nama azabutti jiran. Ijoollee fa'aa jalaa hatanii habaalaa buusiisan jedhan namni biyya sanatti. A'uuzu billah rabbi. Akkuma koo kana godhaa jiran ganama tokko. Rabbiin isumarraa haa kafalu rabbiin cubbuu ilmaa isaa. Kan bultiin turti malee. Inuma deebiti. Yoo inni du'ellee guyyuma eeggatti. Isuma haa gubdu malee nama biraatti. Nama biraa miti abbumatti adeemu. Abbumatti adeemu kana jedhaa baran ijoollee ofiitti cubbuun galuu nama nagayaan jiraatu dhaqanii akkanumatti birrima barbaadu jechuudha manaasi fuudhan kee. Haraama guddaadha. Kun haraama beekaa namichi. Hani kaayee akkattiin yaaddaa akkatti dhaabachaa bullata baqa madaadhuma kanaan akkatti dhaabachaa. Telefoon irraa fuudhee akkatti dhiyeessii dawwalu dhabii farsila dawwalee si beeksisaa. Anuu kan nagaa miti ishiin otoo nagaa taate yookiin nan bulee yookiin bakka kanaan jira jetteetu natti mitiin jedhe. Kana atiin dawwaltu ati waan tokko hin jettu baqa yaaddoo guddaa keessa seenu. Telefoon irraa fuudhee telefoon kana keessa waan beekaa keessa qabamu durallee telefoon akkasitti jalaa badee annama. Kalas waan hunda dhabee firraa bakka maallaqa dhiisa fiti walii filadhu naan jedhan maallaqa fita boo telefoon fita kalas telefoonuma fedhadhee telefoona keessaa fedhadhee telefoona fudhadhee ka'ee dhufee asii dukkaan asiitirraa waan baasaa ka dhufee niyyuu isaanirraa fuudhee kafale. Inni rakkoo hin qabu. Ati baguma lubbuu keetiin galte baguma otoo waan tokko siin godhiini nafsidhuma keetti bichaadhaan galte. Namichi maraasaadha dhugaa dubbachuuf akkaata waan nama isa duuba jira akkasitti kana godhata malee nagumaa fayyatte daa'imni kophaa isaatti miti wanni. Warra abbaa biyyaa abdatee akkana godhata. Warra abbaa biyyaa kachi taa'u osoo abdatee akkana godhata garuu osoo sanillee poolisiin yoo beekan namni namatu hin beekne malee poolisiitu hin beekne nuti hajaa dalagaa fasteen jedhan malee poolisiin osoo beeke
garaja makiinaa fakkaatu qabanii beekte nama makiinaa tolchinam kun hundi garaja makiinaa ta'ee tumaa achi dhaabata makiinaa achi hedduu achi dhaabata garaja makiinaa fakkaatanii xurii akka nama makiinaa tolchee fakkaatanii achi taa'an ibidda shidanii ibidda bobeessanii akkatti ibidda bira taa'anii yeroo nama argan akka nama makiinaa tolchuu adda faffaca'an. Uummanni uummata kalee nama keessaa guura san ta'uu oolu uummata maafiyaati. Uummata kalee lama keessaa guuree gurguratu san uummata waan nama fayyadu osoo nama fayyaa nama jiraa kanarraa nama karaa deemu amma silaa asitti biyya sanatti nama Itoophiyaa irraa dhufe ka afaan hin beekne ka biyya hin beekne ka namni isa barbaadu hin jirre kana dhabamsisan amma nama baay'ee dhabamsiisu jira hatta maktabnu iyyuu nama baay'ee dhabamsiisutti jira nama maallaqa guddaa isaanii kafalee dalayduu barbaanneedha maallaqa guddaa qabanii dhumatti kennan itti kennan abbaa fedhee wallaahi nama baay'ee dhabamu jira. Ati bagu kamuu birrii haa fudhatu baguma nagaa keetiin galtu kan hin barbaadu kan hin barbaadu naguma keetiin galuudha nagaa fayyaa keetiin edan akkatti qooqaa oolee akkatti beela oolee beela bule otoo waan tokko hin qammasiin. Wayyaa bu'aana tokko malee si godhee dhiifa wayyaa. Ati maal goote way badii qabdaa namicha kana kan badii qabuuti. Namni boolaa kan hin jiru zaalikaan hin jirtu dalagaa. Zaalikaan illee mana noollee kan galtee cufattee raafte. Atin jirti seetee isheen. Waan jiru seetee ati maaliif itti lallabdee itti dhibis lallabdee itti dhibee waasii goote amma hajjiin yoo uummata sanii wajjin ijoollee namaa fuudhanii kalee keessa baasanii gurguratutti hin jiraatanii bara sodaachuu jiran amma nama bade baay'ee dhaga'an nama bade nama dalagaa deemnedhee mana araba jira bilbilli isaanii ka arabtitti illee dalagu ka isaaniitti illee dalagu yaaniin bilbilli arabaa ka isiin bira dalagu nu kenna eegasiin bilbila hin qabaatin mamnuu'a telefoon irraa fuudhame ijoolleerra. Laakiin ammoo hayyeetama haadha maal isiin bira dalagu nu kennan kennuu dideen. Warri dallaalota jechuudha. Nama baay'ee kadhabame beekanu. Yaa Rabbi daa'imman hundi kiyyaa akkam taate laata? Waa achitti argite ati? Daa'ima achitti argite. Anna waan takka nama takkaa yoo achitti nagarree barjara malee daa'ima tante hin geessu haa ta'uu fi namni hin geessu tama namaa zaba malee. Maal inni kan kiyyaa beekan? Mamma ishii birree argatu malee kan isaa beekaa? Daa'ima kalee keessa gurgurachuu daa'ima kaleen daa'ima maal fayyaddi xiqqishuudha. Namni. Beekonni. Yaadana seensisteeyu. Kaleen namni kaleen dhukkubdu nama guddaa malee nama ijoollee miti nama kaleen dhukkubduutu bara kalee sana keessaa baasan bara nama kalee dhukkubduuf bitanii namni nama guddaa malee namni kaleen dhukkubdu daa'imman kaleen dhukkubdu takkaan agarra garuu immoo osoo mataatti fuuyyu tanamaa deemee qabee abbaa fedhetti fide malee ta'uu ittiin geessu. Wanni isaan dhugan shurufkaa takkaa waan akkasiin agarre waan akka foolee akkasiin ni qabu akka waan ashisha dhuganii kana waa aarsanii achi mataan kun hundi na dhukkubee achitti na dawwaqse. Wanni isaan aarsan waan takka aan argeen beeni ummanni ummata wasaka ummata fokkata ummata waa takka garaa nama laafi lubbuun nama laala isaan biratti lubbu asaareen irra kabajaa qabdi. Hundaafuu deebi'ee gana waa baay'ee si hima bar amma beelti sajjetti waa deebi'ee si hima gana waa baay'eetu jira. Boqonnaa fudhadhu kan rakkoon qabu. Laa dura si godhee boqodha maal osoo beelatti jirtu boqodha itteesi.